Akkam jirtu maatiiwwan EL Academy barumsa keenyaan har'ammoo kan addaa goone kan sirriitti ilaallu jechoota gabaabaarraa gara dheeraatti yeroo deemnu jechoota akkamitti of babal'isaa deemna. Fakkeenyaaf jechoonni gabaabaarraa akkas babal'achaa guddachaa deemu. Kanaaf sana akkamitti ni ilaalla kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Fakkeenyaaf akkuma argitanii asii tokko tokkoon adda baasnee akkamitti akka dubbifamuu danda'anii akkamitti akka barreeffamuu danda'anii halluu garaa garaan qoqqoodnee akka kanaanii akka sirriitti isin hubattanii isin qabadde dhufeera jechuudha. Kanaaf amma dhumaatti viidiyoo kana ilaalaa barumsa guddaatti argadhu isiniin jedha. Akkasumas chaanalii kanaaf immoo haaraa taatanii chaanalii kana subscribe gochuudhaan barumsoota garaa garaa akkasii beekumsa keessan guddisuu danda'anii sinif gadhiisna jechuudha. Viidiyoo kana immoo like gochuun jalqabaa isiniin jedha. Namoonni immoo afaan Oromoo, Ingiliffaa, Amaariffaa akkasumas herreegaa dabalatee barumsa biroo barachuu barbaadanii karaa bilbila keenyaa viidiyoo kana irratti argamuun Imo irratti, WhatsApp yookaan Telegram irratti nu argachuu dandeessu. Barumsa keessaniif bakkuma jirtanii sa'aatii isin mijatuun barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaa ni deemna. Akkuma isiniin jedhee jalqaba irratti harri barumsi keenya maal ta'a? Jechoota dhedheeraa maal gochuudha? Dubbisuudha. Jecha gabaabaa irraa gara dheeraatti wal xaxaatti akkamitti deemuu danda'a? Akkamitti dubbisa keenya guddisuu dandeenya? Barreeffama keenyas akkamitti guddachuu qaba kan jedhu sirriitti ni ilaalla jechuudha. Kanaaf fakkeenyaaf asirratti haa jalqabnu. Asii jecha halluu jalqaba irra jira. Halluun sun jalqaba irra jira. Achi booddee immoo maal dabala deema? Jecha bira yookiin immoo sagaloota biraa dabalachaa yeroo deemu akkamitti akka dubbifamuu danda'u ni ilaalla jechuudha. Asirratti jalqaba. Fakkeenyaaf asii aaraa jedha. Aaraa. Kanaaf aaraan kun akkuma jiru ta'ee aaraa jennee galfii halluu addaadhaan galfiitti daballe. Galfii. Kanaaf galfii yeroo itti daballu maal ta'a? Aaraa galfii ta'e jechuudha. Aaraa galfii. Aaraa galfii jechuun amma inni jecha tokko kan biraatti dabalee dheerate jechuudha. Asimmoo galfa akkuma jiru itti dabalatee taa'atti dabalate. Taa'atti dabalanne. Kanaaf asii aaraan akkuma jirtu jirti. Aaraan nu ture ara. Ara galfataa. Aaraa galfataa. Taa'atti daballe. Ara galfataa. Asichi immoo ara akkuma jiru jira. Ara galfa immoo chuu itti daballe asitti chuu. Aaraa galfachuu. Aaraa galfachuu ta'a jechuudha. Achi immoo achi suutti daballe. Kanaaf akkuma jiru ta'ee aaraan jira galfachiisuu. Argitanii aaraa galfachiisuu. Aaraa galfachiisuu ta'a jechuudha. Kanaaf aaraarraa eessatti ga'e jechuudha? Aaraa galfachiisuu asii ga'e jechuudha. Asimmoo ilaala. Asiin qubee keenya ishee gabaabduu abdii jetti. Abdii. Abdiin kun yeroo sagalee biraatti dabalaa deemnu maal ta'a? Dubbisa keenya guddachaa deemaa jechuudha. Yookiin immoo wal xaxaa ta'aa deema. Kanaaf sirriitti hubadhaa. Asitti abdaa jedhasti. Abdii inni ture maal jijjiirti? Dubbachiistuu jijjiirti. Abdaa achi chuutti daballe. Kanaaf maal ta'a? Abdachuu ta'a jechuudha. Achi immoo abdaa akkuma jirtu taate abdaa asii chii achi immoo saatti daballe. Abdachiisaa ta'e jechuudha. Asitti yeroo dhufnu immoo abdaa jirti. Abdaa akkuma jirtudha. Chiin jirti. As immoo suu goone. Kanaaf abdachiisuu ta'e jechuudha. Erga asitti dhumarratti immoo ilaala. Kanaaf abdaa jirti ammayyuu. Chiin jirti. Kanaaf tu. Kanaaf maalitti daballe? Ftuu daballe. Kanaaf abdachiftuu ta'a jechuudha. Abdachiftuu. Abdiirraa geenyee abdachuu, abdachiisaa, abdachiisuu, abdachiftuu haala kanaan guddachaa deemee jechuudha.
Okay, ammas kan biraa ilaallu. Kanaaf balaa jedhee gala. Sitti balaa jedhee gala sitti balaa. Kanaaf balaa jedhee achi maalitti daballee lee fi suutti daballe. Sagalee lamatti dabalame. Lee suu. Kanaaf walitti balaa leessuu. Balaa leessuu ta'e. Amma immoo asis balaa akkuma jiru jira. Kanaaf leen jirti. Fachuutti daballe. Amma immoo sagalee lama fa fi chuutti daballe. Kanaaf maal ta'a? Balaa lee. Achi fachuu. Balaalee fachuu ta'ee jechuudha. Okay. Amma immoo balaan jira, leen jirti, faan jira, na itti daballe. Sagalee jabaa na itti daballu. Balaaleeffannaa. Balaaleeffannaa ta'ee jechuudha. Okay. Amma immoo ittaanii asii balaa akkuma jiru jira, lee fa jira. Balaaleeffa. Achi sagalee lama chii fi suu itti daballe. Kanaaf maal ta'a asitti? Balaaleeffachisuu. Balaaleeffachisuu. Balaaleeffachisuu ta'e jechuudha. Kanaaf balaarraa ka'ee balaa, balaaleessuu, balaaleeffachuu, balaaleeffannaa, balaaleeffachisuu. Kanaaf gabaabaarraa gara akkasitti gara walxaxaatti deemuu danda'a jechuudha. Okay. Ittaanee kan jiru qubee dachaatti baay'ataadha. Daa fi haadhaadha mitire. Kanaaf badhaadhaa. Badhaadhaa jedha. Badhaadhaa jedha jalqabarratti, achi booddee inaatti daballe. Ina. Kanaaf badhaadhii naa ta'e jechuudha. Naa. Badhaadhii naa. Achi immoo badhaa akkuma jiru fudhannee famaa itti daballe. Famaa. Kanaaf badhaafamaa. Badhaafamaa ta'e jechuudha. Achi immoo badhaafa goonee dhumarratti muu goone. Kanaaf maal ta'a? Badhaafamuu. Badhaafamuu ni ta'a jechuudha. Ittaanee immoo asii badhaadhuu goone kana achi maatti daballe. Maa yeroo itti daballu maal ta'a? Badhaadhummaa. Badhaadhummaa ta'a jechuudha. Kanaaf achi maalirra eegalle? Badhaadhaa ture. Badhaadhaa. Achi badhaadhinaa. Ittaanee badhaadhee. Badhaafamaa. Achi badhaafamuu. Inni dhuma badhaadhummaa. Badhaadhummaa ta'a jechuudha. Haala kanaan dheerachaa deema. Okay. Ittaanee kan jiru. Ittaanee kan jiru asiin jechi keenya inni jalqabaa maalidha? Beekaa. Beekaadha. Beekaa. Kanaaf beekaa irratti dhumarratti yoo maatti daballee, sagalee maa yoo itti daballee beekamaa. Beekamaa ta'e. Maa beekamaa. Achirratti immoo beeka akkuma jiru dhiisnee siisaa. Siisaa itti daballe. Kanaaf beeksisaa. Sagalee lamatti daballame beeksisaa ni ta'a jechuudha. Achi immoo beeka akkuma jiru siinis jirti. Saa kana gara suutti jijjiirree. Kanaaf beeksisuu. Maal ta'e? Beeksisuu ta'e jechuudha. Inni ittaanee jiru immoo beekuu goone. Uutti goone achi maan irra butaa? Misaa. Kanaaf beekumsaa. Beekumsaa ni ta'a. Kanaaf maalirraa ka'e asitu na dubbisa kana. Okay. Maal jedhaa kuni? Beekaa. Inni ittaanee jiru beekamaa. Sadaffaa beeksisaa. Afuraffaa beeksisuu. Inni dhuma maal ta'a? Beekumsaa. Beekumsaa ni ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru maasiin jecha keenya inni jalqabaa daawwaadha. Daawwaadha. Kanaaf naa jirti asitti. Kanaaf daawwannaa ta'e. Daawwannaa.
Kanaaf daawwaa achi chuu yoo itti daballe immoo maal ta'a? Dachuu itti daballe dhumarratti daawwachuu ta'a. Kanaaf inni daawwaa akkuma jiru ta'ee chii fi saa itti dabalame asitti. Kanaaf daawwachiisaa daawwachiisaa ni ta'a. Achi chiin akkuma jirtu teessee suutti goone kana. Kanaaf maal ta'a asitti? Daawwachiisuu jenna. Achi immoo itti fufee asii maaltu jira? Daatu jira, waan jira, chii jira, tu. Isheen diimaadhaan barreeffamte jirtu qubee maalidha? Irra buutaadha. Maaliif? Dubbachiistuu fuulduraan qabdu jennee dubbisna jechuudha. Daawwachiftuu ni ta'a jechuudha. Kanaaf eessarra eegallee daawwannaa jalqabarratti daawwannaa. Achi daawwachuu. Itti fufee daawwachiisaa. Achi daawwachisuu. Itti fufee immoo asirratti daawwachiftuu ta'a jechuudha. Okay, inni taane jiru maal ta'a immoo? Kan biraas daballee ilaallu. Inni jechi jalqaba keenyaas jiru maalidha? Faaruu jedha. Faaruu. Kanaaf faaruu kana ammas achi dhumarratti sagalee daddaballee maal goonaa? Xaxaa gochaa jechuun immoo babal'isaa deemnaa jechuudha. Faaruu. Kanaaf faar fudhannee suu itti dabalee dhumarratti. Kanaaf maal ta'a? Faarsuu ta'a. Asitti immoo maal ta'a? Faar jira, achi fa jira, achi immoo taa jira. Kanaaf walitti faarfataa ta'a jechuudha. Faarfataa. Ammas asii faar akkuma jirtu jirti. Faar fudhannee achi immoo fa akkuma jirtu ta'ee achi immoo naa. Kanaaf faarfannaa ta'e. Asis faar akkuma jirtu jirti, achi immoo fan jirti, chuu dhumarratti daballe. Kanaaf yeroo kana maal ta'a? Faarfachuu ta'a jechuudha. Kanaaf gabaabaarraa gara dheeraa yeroo jecha deemnu maal ta'a? Asii faaruu ta'a. Faaruu. Asitti immoo faarsuu. Asitti faarfataa. Asii faarfannaa. Ni dhuma maal ta'a? Kan keessanidha. Faarfachuu ta'a jechuudha. Okay. Itti fufee asitti maal ta'a? Fiilaa jedha. Fakkeenyaaf fiilaa yeroo jennu jecha tokkodha. Yookiin immoo sagalee lama qaba. Kanaaf sagalee yeroo itti dabalaa deemnu maal ta'a? Babal'achaa guddachaa deemaa jechuudha. Kanaaf asii fallaa jedha. Fiilaa dhifama. Fiilaa jedha. Fiilaa kana sagalee muutti daballe. Kanaaf filamuu ta'e. Filamuu ta'a. Achi immoo nootti daballe dhumarratti. Filannoo ta'a. Filannoo. Ittaan immoo sagalee chuu yoo itti daballe. Chuu. Kanaaf filachuu ta'a. Filachuu. Ittaan immoo maaltu dhufaa? Fiila jedha. Achi chiisaa. Sagalee lamaatti daballee fila achi chii fi saatti dabalame jechuudha. Kanaaf filachiisaa jedha jechuudha. Kanaaf yeroo jalqabaa kaasni jedhu filaa, filamuu wajjinaa dubbisaa kaa. Filannoo, filachuu, filachiisaa ta'a. Haala kanaan guddachaa babal'achaa dhufaa jechuudha. Ittaanee maaltu jira?
kan ilaallu gamma kan jedhu fudhannee babal'isaa deemna. Gammadaa. Gammadaa jedha fakkeenyaaf ni jalqaba. Gammadaa jedha. Gammadaa kana daa kana dhisnee chuu yoo biraa busnee hoo. Okay. Kanaaf gamma achi chuu. Kanaaf gammachuu ta'a jechuudha. Gammachuu ni ta'a. Ittaane asii gamma jedhee chii achi see. Kanaaf gammachisee. Gammachisee ta'a jechuudha. Ittaane kan jiru maalidha? Gammachisa ta'a. Maaliif seen gara bakka isaatti busne. Kanaaf gammachisa. Gammachisaa ta'a. Gamman akkuma jirtu jirti, chiin jirti, achi suutti goona dhumarratti. Kanaaf maal ta'a? Gammachisuu ta'a jechuudha. Amma sirriitti ilaallaa. Gamma achi daa. Gammadaa. Gammachuu. Gammachuu. Gammachisee. Gammachisee. Gammachisaa. Gammachisaa. Gammachisuu. Gammachisuu. Tani karaa kanaan babal'isaa deemuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaan ni dhuma maal jedhaa? Sagalee sadii qabaa. Galata. Galata jedha. Sadan isaayyuu sagalee gabaabaa qabaa. Galata. Galata jedha. Achi booddee galata ni jedhu ootti jijjiirraa dubbachistuu ta'a kana too achi sagalee ma itti daballe. Galatooma. Galatooma. Ammas galatoo jennee muu itti daballe. Galata. Galatoo muu. Galatoomuu. Achi galatee jennee itti jijjiirree tee galatee achi faafi chuu kan jedhu sagalee lamaatti daballe. Kanaaf galateeffachuu. Galateeffachuu ta'a jechuudha. Okay. Ammas dhumarratti suu itti dabalamte. Suu itti dabalamte. Kanaaf maal ta'a jechuudha? Galatee. Fa akkuma jirudha. Galateeffachisuu. Maal ta'e? Galateeffachisuu. Galateeffachisuu ta'a jechuudha. Kanaaf amma walii galatti amma yeroo wajjin dubbisaa deemna. Asii galataa. Galataa. Achi galatoomaa. Galatoomaa. Galatoomuu. Galatoomuu. Galateeffachuu. Galateeffachuu. Galateeffachisuu. Galateeffachisuu jenna jechuudha. Haala kanaan sagalee gabaabaarraa yookiin immoo jecha gabaabaarraa gara dheeraatti dubbisa keenya fooyyessuu dandeenya. Barreeffama keenya illee haala kanaan hubachuun waan yeroo dubbisnu haala kanaan qayyabachuu ni qabna jechuudha. Kanaaf barumsi keenya irraa kanaaf akkaataa ture. Namoonni karaa keessoon afaan Amaaraffaa, afaan Oromoo, Ingiliffaa akkasumas herreegaa dabalatee barumsoota biroo barachuu barbaadan bilbilli viidiyoo kan irratti argamuun karaa immoo WhatsAppii akkasumas Telegiraamiin nu argachuu dandeessu. Bakkuma jirtanii sa'aa isinii mijatuun barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf barumsi keenya irraa kanumaan goloomna barumsaan biraa amma walitti deebinu nagaan tura.